Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaya qabdanii isin. An nagaya hin qabu gaa. Isin nagaya keessan hin dalagadhaa. Namni isin irraa hidhaa jiru hin jiru. Abdi mana agarsiisee minaan jette, abdi mana inni agarsiisee isin jiru, manni inni agarsiisee hin jiru, akkanumatti naguma bakkuma hin taa'in hunda nageessee na jalaa deebi'e. Kanaaf amma bifa kanaan adabbii addaa himsiisaa jiran, adabbii addaa jiran. Miseensi waadee qeensa suuraalee kiyyaa kan ijoollee tajuwaadee waan guutte teenyallee nyaanne, waan nyaanne kullee, waan nyaanne kullee, ilmaan daa'ima suuraa isaanii guuttee sheeka bira geesse san ka dilii hin qabne san tiyya fudhadhu, tajuwaadee fudhadhu, suuraa isaanii na harka deebise. Sagantaa kee suura kee taa'u narraa laaffisi. Ishaaraa sittiin kanneen su'a xiqqoo xiqqoon. Atis narraa laaffisi. Ishaaraa keessa maal? Ishaaraa siitiin kannaa waa hundarraa akkaan boru raakkaa jee siif tilmaamtu godhee waan san qaamaanis si geessuu danda'u. Narraa laaffisi. Amma feetus ta'e naan deemu. Bara si jabeessa, takka illee si jabeessa hin jiru. Furmaata harkaan haala akkatti na jiru. Akkam si jiru? Lafan na dhaabbatee jira. Asirraa citu. Narraa laaffisi. Biyyi kanatti Kaslaana dureen kaslaana bakka. Dhageessaa kimiyaa teenya, dhugaa rabbii dubbachuudhaaf silaan hanga amma duraa hanga gartee isin jawaadee faa miidhuu jirtan san isin bira jiraadhe. Dhugaa ani karaa as kuchiisanillee dhabu, nama karaa yeroo isaan manaa si baasanii gartee mana si galfatan san nama naa himu hin dhabu. Abdii natti taphachuu jira. Maalirratti siif abdii walii galtanii, iccitii maal jettu irratti dalaguu turtan, hangam takka amantii walirraa qabdan? Ana immoo inni naa itteessu jiru tana. Laala, irraan tana wama lamaaf hin dhufe. Intalti jiruu uummata nabii keessa jirtu dhageessanii. Kemiyaan jiruu uummata nabii keessa hin jirtu. Akkumaan ta'uu wallaale, akkumaan godhuu wallaaleetiin jira. Mee maaltu naa mala? Viidiyoo isaan irraa maranii galakkisa jiran arku jirtanii yoo arkuu baattellee, ana mana geesse akkuma isiin ta'uu jirtu, akkuma isaan godhuu jiran ni ajaa'ibdanii jechuu fedheeti. Isiniin garsiisa, eegadhaa kunoo. Bakka ati fiigootti dalagee jirutti. Maaltu isa fide bakka kana isa? Akka bashootu sanba darbee fitiin abdii asii qabaa. Ani foon hin taane kaasii darbitee abdii bashoo ta'ee suufii as godhe. Ni dhufu. Viidiyoon erguu fi deema bara. Viidiyoo Lakkuma kanaan laa. isiin erguu deema bara. Abdii ergitus abdii kaan hin gadi as godhe. Viidiyoo abdi bakka tana koottu. Abdii bakka kana. Himiyaan as jirti. Ati somba taatee, tiruu taatee, waan Abdi as jirti. Abdi- Galgaloo asiin fidaa. Abdi waa takka irraan qaba. Yeroo nas fidu siifin hima. Viidiyoo irratti waliin viidiyoo irratti ergama. Yeroo qabdi, yeroo ni himiyaa fidu. Ati tonkolii qabachuu keetii as na fidu. Isaan meema ati as jirtaa? Furmaata itti bayan amma jirte wallaahi. Maaliif sila? Bakka amma durattis akkana nu shawwatu turte. Bakka taanii mul'attee bakka biraatti si argamlaate. Bakka biraatti mul'attee bakki sitti argamte biraa, bakka irraa mul'attu ta biraa. Guyyaan baatoo. Guyyaan namticha. Wannummaan himamee kun kijiba ta'uu. Guyyaan abdi bira guyyaadhaan eegin namicha bira akkana maalii ta'ee gaafannaan guyyaa akkana akkanas dubbiin kan balbala taate. Abdiin gufata jeen itti himee. Eega waan kun jechuu ta'u si himeetu jira. Irra mudanne maa godhate? Naa godhi maan jiniin isuma sanii. Hin jenne. Maallaqa irraa argadha. Maallaqa fidadha. Maallaqa asirrichi ta'e. Maallaqa miti. Isuma qabamee naan jedhe. Saayisuma kana laala gaararraa bisa barbaada kana. Abdii miti. Sheekan naan jee abdii quban qabu. Furmaata. Furmaata ilaameen jira. Maal kan fa'a? Rabbii isinii intala tana galakkisa. Rabbii isinii sodaadhaa. Rabbiin isin qabeetiin jira kaa. Obboleeyyan isin qabnu jettan mujrima jettan amma rabbiin isin qabe yoo rabbi sodaattan gala. Guyyaa isheen beektee barni baafatta. Fiiguus fiiguu yabaattus ammoo inni baafataa nan jiru. Waan dalagaan kun dalagaa waan dalagaan kun Dalagaan qaban. Ati hin baatuu naan jedhe. Dalagaan qaban nama dalagaa qabu. Hordofii deemsi. Ni akkaaf isaan Yaa kun ilaala akkanatti. Ashabichi. Asii Oromoo guddaa fi kabajaa jettee alhamdulillah jettaa Baaluu dadhabee hin qabne. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Silaani baafna. Ilaa achii dhufni dhugaadha. Abdiin na agarsiisuu dide yaa kimiyaa teenya. An silaa dhufeetumaan si baasa. Bootaan tana jeetuma gurbaan achi na agarsiisee na jalaa deebi'e. Akkas na godha waan seene. Haaluma akkamirra wajjin turtanii iccituma akka waliin qabdanii ilaa haddii tana abdiin akkana diina harka si kaayee si jalaa dheessa. Hangam takka amantee. Abdi bakka tana koottu. Kimiyaan as jirti. Ati somba taatee, tiruu taatee waan Abdi as.